Ministeerri Haajaa Alaa United States Antonii Bilinken wiixata kana ibsa sabaa himaaleef kennaniin daawwannaa isaanii alanaa Beejingitti taasisaniin dhimma walitti dhufeenya Chaayinaa fi United States irratti pirezidaantii Chaayinaa Xi Jinping waliin mari'achuu isaanii himaniiru. We are clear-eyed about the challenges posed by the PRC. The United States will advance a vision for the future that we share with so many others. Dhiibbaa Riippaabilika Uummata Chaayinaan irratti kaa'ame nuyi ejjennoo ifa ta'e qabna. United States gara fuulduraatti ilaalti. Bilisa, iftoomina, tasgabbii fi badhaadhina biyyootaa irratti kan hundaa'e akka addunyaatti nagaa irratti kan hundaa'e waggootaaf kan ture. Kana irratti bifa taasisuuf hojii dippiloomaasii jalqabne. Chaayinaa dabalachuun. Ministeerri Haajaa Alaa United States Antonii Bilinken osoo pirezidaantii Chaayinaa waliin hin mari'atiin dura gorsaa imaammata alaa Chaayinaa Wang Yi waliin marii taasisaniiru. Dubbii himaa ministeera Haajaa Alaa United States Maatiyoo Miilar ibsa kennaniin hooggantoonni biyyoota lamaanii dhimma waloo biyyoota lamaanii irratti fi dhimmoota addunyaa irratti mari'achuu fi carraawwan waliin hojjetan irratti hubannoo raga'aniiru jalan. Ministeerri Haajaa Alaa Chaayinaa gama isaan ibsa baaseen mariin Bilinkanii fi Wang gidduutti taasifame hariiroo Chaayinaa fi United Statesiif yeroo murteessaadha jedhe kun jalqabbii gaariidhas jedheera.